الرون جيلاتي. راديو الرون جيلا تقوم والدو تيرومو والرون جيلا وروباتين كوباي توربانيت سياتوكو ويا سامبدرا اجفتوت بيوتي غانف افريكاف نان نو ساتيف اكلا كوبس ساتي توبيات غلغلا ساتي كل علماء هم ساتي كل علماء فلقات دمبالي غبابا كيلو هيدزي كما كل شانيف إبا شانيف كل شان يوكانس متر باندي كل أساقل الرد اجفتوت كباف قدو غليس أوروبا تيفمو اكلا كوبس ساتي قدو غليس أوروبا غلغلا ساتي ديكتامي توكو هم ساتي ديكتامي توكو فلقات دمبالي قدو غليسا كيلو هيدزي كما توقف إبساديف شانتامي شانيرات كان سنككب تمساس ونجيلاتي كون راديو ورونجيلاتي هركفوني أتمجرتو جالتم توتاف كبجم توتار أجيفتو تكينيا كون راديو ورونجيلاتي راديو نورونجيلا سغنتا شي غرغرا كبتي كونو حرس دياتتي سغنتا كينيا راكي ستي ارغا سغلي واق يو كسمسمو فارفنا غرغرا كبني ديان نيرا ارغا سغلي واق يو حرا كنو فدان نوبا تمسكين اباساتي اكو مسني عادتان توربي دربي كوتاتو كوفاسا سني دي سني كانتوري ماتدوري كدنا جدون ارغا سغلي واق يو لوبا تمسكينين كوباي حرمو كوتا لما فاسا كبني ديان نيرا اتو دوبنو توربونو تدربن كيسا ولتان سي سني دي اچا كانتوري لوبا بولي بيناتين كان كوباو غودينا افورا ماتدوري جدون ارغا باولوس كرو ركورنتو سيتي بري سيرتي كان هونداي ارغان سغلي واق يو هنتومرامني كوتالين اتانن غرفوندراتي اسني اكدياتن اسم بيكسيسون برباد توربيدفتمو يواق يوجدي مغالا لندنتي كان اديمس فامو كونفرنسي تو كوماولدو تيرومو ورونغيلا اوروبا راتي كلتيدان سغنتادا اسني دبرسوف يالا ريديون ورونغيلا غرا لندنتي امالاجرتي كونفرنسي تو كوماولدو تيرومو ورونغيلا اوروبا كومانو نريدي بينيس نيت بيكساتوري جيماتا دفتو ايغاليتو سمبدراف سمبتا غودا اتفوفودان غافا سمبتا غودا غلغلت عمرما كاناف اوغست افوريو كانسمو هاغاي افور شانيفجا كونفرنسي ادا مغالا لندن ولدا رومو ورونغيلا لندن يفتكو مولدو تيرومو ورونغيلا اوروبا تين ولتين سان كان قباي سغنتا كان راتي اخير ماتني ايباواقيو اسنيفقو اكفلتن اسني ادتشي سون بربادا ايغا هانغت مرو سغنتا كينا تاكوب سان مولينتوتن اما سردي بي كانسنا فيرو قبي سارا دي ورونغيلا انروف سمكوتي سغنتا كينا وجنيكا يرو ايباك بادان اسني جدا Rehobosi jenna, babal nindi tadarina.
namni gara waaqayyootti kanittiin dhiyaachuun irra jiraatu maaliini isa jedhu wajjin ilaallee innis immoo tokko kadhataa jennee kadhata keessaa fudhannee ilaalaa jirra. Nana manaa akkasin na hordofaa jirtanii waaqayyo kan inni barbaadu egaa waaqayyo hafuuraa warri isaaf sagadan hafuuraaf dhugaadhaan isaaf sagaduutu taa'aaf jenneeti ilaalle dubartii Samaariyaa fakkeenya fudhannee. Namni laphee cabaa qabu namni garaa gaddeebi'aa qabu gooftaa wajjin akka inni wal arguu danda'u hin ilaalle achumarraa kaasee tan deebi'ee dubbadha. Namni laphee cabaa qabuuf garaa gaddeebi'aa qabu Yesuusiin duratti fudhatama qaba. Lafii fi iddoon isa murteessu lagi isa murteessu bakka jiraate jiraatee gooftaa yoo gaafate waaqayyo isaa wajjin hin jira. Otuun kana dubbadhu fakkeenya dubartii tokko yoon isinitti minati tola. Dubartii iyyattii tokko yeroo hundaa fuula waaqayyoo dura dhaabattee nama kadhattu. Kadhati isheen kadhattus immoo kadhata gaarii tokko kadhatti. Mana ishee teesseetii waaqayyoon akkana jettee gaafatti. Yaa waaqayyo saba kee gara mana keetiitti gara fuula keetiitti fidi. Nama gaaffii qabus nama yaa waaqayyo baanitti ulfaate nama karaa hundumaa dhiphataa jiru fuula kee dura taa'ee sagalee kee haa dhaga'uu jetteeti waaqayyoon kadhatti. Mana ishee teessee kadhatti ega sabii waldaatti ega wal galanii booda booddeedhaan okkolaa baatee dhuftee iddoo aarsaa jala teessi. Kana booda yeroo tokko maanguddoonni waldaa akkana jedhani maalii fi dubartiin kun yeroo baay'ee booddee dhuftee nama gidduu dabartee dhuftee iddoo aarsaa taa'uun ishee aarsaa kana jala taa'uunis maaliif barbaachise kanaaf dubartii kanas ari'uu qabna jedhaniiti murteessan. Waan nama dhibu isheen kadhataa ooltee nama ol galee booddee kaati ega namni immoo fixee booddeedhaan deemti waaqayyoon galateeffattee baati waaqayyo egaa iddoof yeroo tuun eegin. Akka inni dhaga'uu danda'u waan beektuuf. Egaa jarri kun kana murteessanii booda dubartittiidhaan maaliif addana jateessaa as lammata akkas teenye iddoon gajjallaa sana jira dhaqiitii taa'e iddoo kanan teessuutti hin jedhan. Waaqayyo sana eebbisu ittee dhiifte. Yeroo tokko waaqayyo buleen oolle waaqayyo hojii isaatiif amanamaadha. Waaqayyo hin ariifatu. Waaqayyo dafee nama bira gahaa. Waaqayyo caba namaatti dafee nama wal'aana. Waaqayyo dhibboo namaa hiika. Waaqayyo jireenya namaa beeka. Waaqayyo kee kan keessaati. Akkuma hin dubbadhe waaqayyo kan inni barbaadu laphee cabaaf garaa gaddeebi'aa barbaada wanta ta'eef laphee ishee argateera isheeraan hojjetaa jira waaqayyo maqaan waaqayyo kan eebbifame ta'u namni waaqayyo mul'ata kan ergu mana sana dhaqee waaqayyo nutu namoota kanaaf kadhataa jiru maanguddoota kanatti dubbata isin nutu hin beekin eebba keessan mana keessan keessaa gabaaftan dubartii iyyeetti okkoltu kana mana ishee teessee waaqayyootti boossii turte. Karaarra deemtee waaqayyootti boossi mana keetti sassaabii saba kee jetti. Kana booddee immoo ergaa kee yaa waaqayyo saba kanaaf dabarsi jettee aarsaa jala teessee dhuftee kadhatti isin garuu gadi baaftan ayyaana waaqayyo ofirraa baaftan. Kanaaf qalbii diddiirradhaa jedhee yeroo inni itti dubbatu fuula qaaniitiif suula salphinaatiin jarri kun deebi'anii qalbii diddiirratanii dubartii kana waamanii nama guddoo nama waaqayyo dhaga'u nama waaqayyo ishee ulfeessu ta'uusaa baranii kabajan. Yeroo waaqayyo gara kee ilaalu kabajasii dhufa yeroo waaqayyo kadhata kee dhaga'u lafa wantaane yeroo si kaasa waaqayyo warri kanaan dura si gatan warri kanaan dura si jibban warri kanaan dura si tuffatan yeroo waaqayyo si yaadatu deebi'eeti fira sitti taa deebi'anii ulfina siif kennu maqaan waaqayyo kan eebbifame ta'u. Egaan akkuma dubartiin Samaariyaa sana ilaallu kana jettee kadhatte isheen lafatti kadhatan hin barre akkatti kadhatan hin barre akkuma kana. Isheen kana seenaa hedduu gaaraa fi Yerusaalem duwwaa'eetti waaqayyo garuu garaadhaaf
waaqayyo garuu hafuura waaqayyo isaaf kan sagadan hafuura dhugaadhaan akka ta'etti dubbate. Kan murteessu garaa keetii yoo kadhatte laphee cabaa yoo kadhatte waaqayyo isatti si wajjin jira jedha. Mana sagadaan dhaqnaa jechuu koo miti. Mana sagadaa dhaquun hojiisa guddaadha. Achitti obboloonni walii wajjin ta'uun gaariidha. Tambayeessa achitti hafuura koo ergaa eebba koo dhangalaasaa jedhee sagaleen waaqayyo hin dubbata. Haa ta'u iyyuu malee dhuunfaatti yoo jiraanne ala kam keessa yoo jiraanne waaqayyo yoo kadhanne waaqayyo laphee keenyaa wajjiniin jira jechuudha. Maqaan gooftaa Yesuus kan eebbifame haa ta'u. Inni irraanfanne kadhata gabaabaa kadhadheetan mee amma sagaleen har'a dubbachuu barbaadu irratti dubbadha. Abbaa har'as immoo deebinee fuula kee dhufneerra. Ati waaqayyoodha. Ani ariifattu eenyummoo sin dursu dadhabaa wajjin dhaabachuu beektaa. Yaa waaqayyo okkolaa burraaqsisuu beektaa. Yaa waaqayyo jaamaa jabanuu beektaa. Har'as yaa waaqayyo kan namatti tulfaate namarraa kaasuu beektaa. Sin kadhadhaa maqaa Iyyesuus Kiristoosiin waan obboleessa koof obboleettii koo tulfaate waan natti tulfaatee jiru waan haala keenya biyya keenya saba keenya irratti tulfaatee jiru waan waldaa keenya irratti tulfaatee jiru maqaa keessa qulqulluutiin maqaa Kiristoos Iyyesuusiin nurraa kaasi. Abbaa koo kottuutiin nutti dubbadhu sagalee dhugaa sagalee jabinaa sagalee ulfinaa sagalee qajeelinaa sagalee fayyinaa sagalee gara keetti nu qabu sagalee gara keetti ol na fuudhu sagalee gara keetti ol nu guddisu nutti dubbadhu maqaan kee gaariidha. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus jedhi. Ameen. Obboloota koo ammas kan hin dubbadhu akkana egaa warra akka Musee faa warra akka Saamu'eel faa warra akka Paawuloos faa kadhata isaanii keessatti waan baay'ee nu galmeessaniiru. Waa'ee kadhachuu waa'ee gooftaa wajjin wal argu daawwit illee macaafa isaa kadhataa yoo ilaaltan waa'ee makadhataati kan hin dubbatu baay'ee nu barreesseera. Kiristoos immoo dubbii afaan isaatii keessaa ba'uun akka kadhannu nu barsiiseera. Paakee tokko guutuu nuuf kenneera. Luqaas boqonnaa 11 lakkoofsa 1 hanga 18 yoo dubbifattan baay'ee kan argachuu dandeenya. Hin dandeessu. Luqaas 18:1 hamma 14 yoo dubbifannes akkasuma Yohaannis 7 guutuu yoo dubbifanne waa'ee kadhataa nu barsiisa. Iyyesuus iddoo tokkotti hin kadhataa ture. Kadhannaa isaa erga dhaabee booddee bartoonni isaa maal jedhanii yaa gooftaa Yohaannis bartoota isaa akkuma barsiise. Maaloo kadhata nu barsiisi jedhanii gooftaa Yesuusin gaafatanii turan. Kanarratti Yesuus kadhata eebba qabu kadhata hundumaa of keessaa qabu kadhata waaqayyo hojii walitti nama fidu kadhata jabina qabu kadhata waan hundumaa qabatee jiru paakee tokko guutuu barsiise kadhatarra nu kadhataa jiru jechuudha. Maqaan Yesuus kan eebbifame ta'u innis yaa abbaa keenya waaqarra kan jiraattu maqaan kee qulqullaa'u mootummaan kee hadhufu jaalalli kee waaqarratti akkuma ta'e akkasuma lafarratti sa'ii ta'u. Kan nu gabuddeen keenya irraa nuuf kenne yakka keenya nu dhiise nus warra nu yakkan akkuma dhiifnuufitti qoramsatti nu gashin hamaa nu oolchi malee mootummaan kan keetiyo humnis galannis baruma baraan jennee jedhee gooftaa Yesuus barsiise. Kun kadhata hundumaa of keessaa qabudha. Kadhata cimaadha. Kadhata waaqayyoo jedhamatu kadhata dhiifamaati. Kadhata cubbuu namaa dhiisuuti. Kadhata buleessaaf dhiisan kadhata jireenyaati. Haalleluuyaa. Kadhati kun kadhata waa baay'ee of keessaa qabudha. Tokkoon tokkoon isaa hiika mataa isaatii waan qabuuf kana yeroo biraatti deebinee walii wajjiniin ilaaluu hin dandeenye. Har'a garuu wanta dubbadhu keessaa waaqayyo kadhata ijoollee isaa gammachuudhaan dhaggeeffachuu isaan isiitti dhumuu barbaada. Kadhati isaaniis immoo humna guddaa qaba. Maqaan gooftaa kan eebbifame haa ta'u. Akkuma beennu Phexros isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 12 irratti iji gooftichaa gara warra qajeelotaan ilaalaa jedha. Gurri isaas kadhata isaaniin dhagaa jedha. Haalleluuyaa. Raamaa Gidewoonaa. Iyyesuus ilmi waaqayyo kadhata ijoollee isaatii hin dhaggeeffata jedha. Iji gooftichaa gara warra qajeeloo ta'an ilaala. Gurri isaas kadhata isaanii hin dhagaa. Garuu jedha fuulli gooftichaa warra hamaa godhan irratti nyaara hin guura jedheeti dubbata. Waa lama arginas keessatti warra qajeeloo ta'an yeroo inni dhagahu gurra isaa gara isaaniitti yeroo qabu warra immoo hamaa godhan irratti nyaara yeroo inni guuru argina. Dubartii tokkoon isinitti himuu barbaada. Otuu hin dubbadhu gooftaan keessa gogan fide. Dubartii haadha hiyyeessaa tokko. Manni ishee kan qaqaawu jireenyi ishee waan dhuma tokko waan bareedaan fakkaanne kan qabdu. Garuu waan tokko qabdi. Waan nyaattu hin qabdu, waan uffattu hin qabdu, mana qaqaawaa keessa jirti, dhala hin qabdu, kan gargaaru hin qabdu. Garuu hundumaa isa danda'u waaqayyoo hin qabdi. Ganamas kaatee galgalas kaatee gara waaqayyootti iyyiti. Hin kadhatti waaqayyoon. Yeroo kadhattu immoo sagalee si ol fuutee kadhatti. Yeroo sagalee ishee ol fuutee warri safaraa hundumtuu hin dhagahu naannoon hin dhagahu. Amma dubartiin iyyettiin kun homaa hin qabdu, mana hin qabdu, dhala hin qabdu, manni ishee qaqaawaa, jireenyi ishee babbadaa kun maaluma waaqayyootti ganamaaf ganama. Achuma taatee immoo waldaa kiristiyaanaa ishee guyyaa tokko hin haftu. Waan namatti tolu. Waaqayyoon ariifatu malee, waaqayyo hin jarjaru malee, waaqayyoon ariifatu. Waaqayyoon immoo kan dursu hin jiru. Maqaan gooftaa kan eebbifame ta'u.
dubartii humna sagadaa hin natti namoonni safaraa ammoo yoo dhiiftee waaquma kana waamu yoo dhiiftee iyyuma kana namni takka keetii kun kadhatuma nama jibbisiisa akkuma waaqayyoo wal gara nama godha ittiin jedhu turan. Gaaf tokko waaqayyoo yeroo isaan yeroo ga'u maqaan gooftaa kan eebbifame haa ta'u dubartitti yeroo inni yaadatu argina. Manni dubartii kanaa naannoo sanaaf hin barbaadame abbaan qabeenyaa tokko dhufee naannoo sanatti mana warshaa tokko oomishuu barbaade. Kanaaf dubartii kanaan naannoo sana gaafa bitu mana dubartittii kanaa keessa dhufee jalaa oola. Kanaaf yaa obboleettii lafa kee kana mana kee kana sirraan bitaa natti gurgureedheen. Maal egaa akkuma beektu godhe jette guyyaa ishee ga'e ilaamee jedheen naqee magaalaa keessa lafa bitee mana irratti si ijaaraadhe. Qabeenya qaba yesuusiif galannaa ta'u gaafa iyyi ishee dhagaamu dhaqee manatti ijaarama. Gaafa iyyi ishee dhagaamu magaalaa keessa saaxilee jirti. Gaafa iyyi ishee dhagaamu waaqayyo dafee dursa nama jechi dhaqee mana magaalaa keessa lafa bitee mana irraa jala walitti ijaaree fiyyeetti kana keessa gashe. Kana duwwaa miti waaqayyo jireenya dubartii kanaa jijjiire. Kompiliitilii yeroo seen ga'u waaqayyo ija diinota ishee gadi qabe maqaan gooftaa kan eebbifame ta'u warratti qoosan warratti ga'isan afaan isaanii gadi qabe. Isheen iddoo qabbanaa galte mana addaa keessa galte waaqayyo jireenya ishee geeddare maqaa waaqayyo kan eebbifame akka itti kadhatama kadhati hin eeggatama kadhati iyyanii kadhatanii waaqayyo biraa hin dhabani jechuudha. Dubartiin kun waaqayyo booddeedhaan kaasee dura na buusee jette. Warri afaan isaanii natti banan deebi'anii na biroonfatanii jette. Warri kalees natti ga'isan waaqa keettamsi yaadate naan jechuutti ga'anii jette. Waaqayyo deebi'a riversiitti dubbachiisu ta'e. Warri kalees hamaa yaadan gammachuusee gaarummaa ishee dubbachuutti ka'an. Maqaan gooftaa yesuus kan eebbifame haa ta'u. Egaa har'a kan hin jechuu barbaadu warri waaqayyoon kadhatan waaqayyo biraa hin argatu jechuudha. Iji gooftichaa gara warra qajeeloo taa'an ilaala gurri isaas kadhata isaanii hin dhagaa inni jedhamu isa kana jechuudha. Si dhagaa waaqayyo wanta itti kadhattu buleessa koo si dhagaa buleettii koo wanta itti kadhattu ilaala lafa namni hin argine keessa jiraachuu dandeessa iddoon taane keessa jiraachuu dandeessa biyyan taane keessa jiraachuu dandeessa mana namaa keessa hojjechuu dandeessa ta'a. Yesuus ilmi waaqayyoo kadhata kee hin dhagaa. Garaa cabaaf garaa gaddeebi'aa yoo qabaatte waaqayyo lafa jirtu keessumaa si baasa. Rakkinatti keessa jirtu keessatti dafee si qaqqaba. Dhibbootti qabdu keessaa dafee si baasa waaqayyo. Rakkootti qabdu keessaa dafee si argata waaqayyo. Haalleluuyaa maqaan waaqayyo kan eebbifame ta'u. Dubartitti booddee fuudhee dura buuse. Siis booddee fuudhee dura si buusa. Sitti dukkanaa eerataa amma sittani mabbuleessa koo sittani mabbuleettii koo keessumaa biyya arabaa keessa warra jiraattan sittani mabbuleessa koo maneedhaa keessa warra jiraattan isinittani mabbuleessa koo warra guyya ilkeer dhukkubarra warra jiraattan dhukkuffattanii gara tigortan dhabdan waan goota warra dhabdan garaa cabaa garaa gaddeebi'aa waaqayyoon kadhadhaa kadhata namaa duwwaame kadhata keetu si fayyisa waaqayyo laphee kee wajjin quunnamtii qaba maqaan waaqayyo kan eebbifame ta'u kanaaf kadhati nama qajeelaadha hin dhagaama iji waaqayyo. Gara nama iyya ijoollee isaatii dhaggeeffata maqaan gooftaa kan eebbifame ta'u kanaaf iyya kee dhaggeeffata waaqayyo si dhagaa obboleessa koo ija isaa warra hamaa godhanin garuu itti nyaara guura jedha warra hamaa yaadan fuulli isaanii warra kadhatan barbaanne warra waaqayyoon hin barbaanne irratti iji isaa hammina yaada jedha iji isaa nyaarri isaa hin guura jedha gooftaan namaa hawwishu simmoo si dhagee waaqayyo jireenyaan si haa qabu maqaa gooftaa iyyesuus kiristoosin. Sababa yerootiif asirratti hin dhaabaa yeroo taanu keessattis immoo waaqayyo attamittiin namatti dhufa warri kadhatan immoo maal fakkaatu warri kadhachuu dhiisan immoo maal fakkaatu isa jedhu walii wajjin ilaalla gooftaan bara baraan isin haa eebbisu. Ameen. Yoo rifeensa malee eenyuun salphise yoo raafaa malee eenyuun deegse. Yoo rifeensa malee eenyuun salphise raafaa malee eenyuun deegse. Eenyuun deegse beekaa. Eenyuun salphise. Eenyuun deegse beekaa. Eenyuun salphise. Eenyuun deegse beekaa. Eenyuun salphise. Eenyuun. Deegse beekaa eenyuun salphise. Nisa reeta koo nan dorsisine oduu kee hamaa naan galaasine. Naan ilaale deemu sinimete aswaacho argiraane kakuu koorate. Yesuus fayyisa koo. Yesuus nerkisa. Yesuus.
nafumna koti Yesus erokisa Yesus fayisanko Yesus merkisa Yesus nafumna koti Yesus erokisa rungilati sagantan kenya tifa metro bandi sagale ukan smu kilo hetsi kuma kunashanif di bashanif kunashanratti wiya sambadura galgala saati kurala man saati kurala mafrakatti kansini derbu tamsa sakana YouTube irratti SoundCloud irratti kara Facebook akkasumas immoo kara website kenya hordofu dandeessu website kenya makansa www.uoece.org jelama erranis ni debia www.uoece.org jelama dakke fatote kenya biya america mo itti dabalan lakob sabil bila shanto kusaddet lama afurduwa torba duwa torba lama rat tola bilbuludan akkasuma dakke fatcho akadandesan isiniyane chisa facebook irajira like nu tolcha youtube if soundcloud irajira subscribe uchula kara selitto morgo fulandesu Makati mafno ame, malina thame suri, anu simbe koe chune. Sujudu sunul fesa, kuno na vazor kisa, kekami na salvisa. Surane kamiti, kodi ko ser kamiti, ko kanjero kamoti. Chevaro do quasi che tanne redo ad sofferlo e do Jesus fai sanco Jesus nel che sa Jesus na funna coci Jesus ero che sa Jesus fai sanco Jesus nel che sa Jesus na funna coci Jesus ero che sa Kenar ko roko mera demand muko ole ge jogal ko chola shu na kasa kam kon hanta hanta sa enno facer kisa romam buna me gafa sumana yeme ko adanja watame Yo na ba ko umale mita jesa ko arayon nigana ko Your face male enno sarpise Your rafa male enno ndexe Your face male enno sarpise Your rafa male enno ndexe Enno Dexebeka nenyon salvesel nenyon Dexebeka nenyon salvesel nenyon Dexebeka nenyon salvesel nenyon Dexebeka nenyon salvesel nisaretako nandorsisine oduke ama angalasine ennanilale demo sirmete sachor girane ko korate Jesus fai sanko Jesus nel ke sa Jesus na funa ko ti Jesus ero ke sa Jesus ma fai sanko Jesus nel ke sa Jesus o tu ma ti Jesus o tu ma Uma dangane yonu walintane makagoftambane mali wantane Uma dangane yonu walintane makagoftambane maltunu vintane kane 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 mali
wantin tane kane mali wantin tane Kenya nenu magic senu gidu dadike Tokuma dana kanu galota Karagar tumambi sefan norati dike Tokuma dana kanu galota Email kenya radio rongela at gmail.com cicuran pukulama turbe seganta berarti amori today minuti negawa kayuti tua miti wal kabate gurmul laga jeti tokuma dana kanu dalota kobat menangkap dua kamu masyiti tokuma dana kanu dalota jirbin tokumu ofte jimpe arbahiti Kenya Tokuma dana kanu dalota Yesus unu barsi senuf taifa Kenya Tokuma dana kanu dalota Jalalanji rachin unu virgama Kenya Tokuma dana kanu dalota Yuka walka vanni dimi galma Kenya Tokuma dana kanu dalota Sabab sabdambi kesa nukase Omof sanyi gito danu base Yurre tokumma rati nu yase Hacha hundat labsut nu babase Tokumma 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 Opoluma Tokumma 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 Opoluma Tokumma dankane Yonu iwalintane Maka
gof tambane mali wantintane tokuma dankane yonu walintane mata gof tambane maltu no vintane kane mali wantintane kane mali wantintane